Ayo meto. Oh ya baburna. Me amma imala demu yeda. Imala kana gafa baham beekan malee gafa galanin beekanii jedhani. Ha? Deemuu fedha. Me amma ijoolleen tun waa isaanii beeksisee kenneefi akkasillee hin cinqin akka atillee rakkan teesilaa tama jirtu tana isaan lamaan kana waa isaanii kenneefi deemuu fedha akkana hoodha. Abba Borana wa untani batani dabu barite to barite to anna sanal fideme no fel menjira fidi gisite baritu to mayar kad fidiyati yasinnak asinnak sanifu kefi keessa bareeda lafa Oromiyaa kanarraa ayyaa gubbannaa fe'anii luuka ayyaa hodhanfaa hiriira galchanii akka naan ganda keenya naa geessan yoo san godhan ammaan uffataami rakkoo qabu aanneef hin jijjiiru maaninnatii kiyya hin jijjiiru uffataan jijjiire malee akka gootu laali ayyaa gubbatti xeefi akkasii fi feetaami akka nuufi feetaami anilleen mareetii dachii akkasii muraniif fedha siigala Oromiyaarra laal fooqii babbareedaa Kara Finfinne Addis Ababa ni beektaa? Addis Ababa ichigalla. Achirraa Finfinne irraa magaala fooqii dhadheertuu akka nuuf kannan feetaami uffata kana irraa jiru. Beetasabii kiyyaas boodanii hin fidda. Inni fidda. Rakkoon qabu. Akaakuu hundan fidda. Rakkoon qabu. Harrallee naa dhuftu. It's not big. Small. This is not big. It's small. Samaaluma jaa. Afaan kana. Asirraa hanga Somaaliif feeta. Siifiin bal'is. Maalleen mana haa jiraatu. Dachiin ta'an guutuun keenya asii Somaalitti jabuutitti mas. Maali afaan akkanaa yeroo biyya alaa sanii waan kana haasawa. Abo maalidha? Maal asii gootan? Lafti kun kabbaa keenyaati. Maaltu keenya? Maaltu sii dhibee lafa kana? Maasqaa'oo mirgeessaati qabu. Walii gallaa maamaay. Kasaa gurguratu. Inni kun maal barbaadu? Waan abbaan kiyya naa kennu. Nageeta. Dachiin kun asirraa kaasee akkasii daangaa kee. Namni tokko sanu danda'u. Kiyyallee asirraa kaasee achitti kiyya. Maaliif kiyya? Waan abbaan kiyya naa kennu immoo. Lafti keessaa yaa gurguratu. Waan kana gurgurachuu milkan qabu. Waan hin qabu. Isee ba'uu qabu. An obboleessa keessanii mi? Obboleessi kennaami. Obboleessi kenna yoo taate lafa kana akka abbaan keessi kennetti seeraan qotii itti facafadhu irraa gurguradhu malee nama biraa itti gurguruuf iddoo kana fiduu hin dandeessu. Hanga tokkos gurguradhu hanga tokkos dalagadha. Ati lafa gurgurtee eessa deemuuf? Ittiin dalagadha ittiin gurguradhee ittiin dalagadha. Wallaqatti ajamaa gurguratu lafa. Wanni galjamu hin jiru. Hin jiru Lafti kun ni gala. Dachiin teessa rakkoo qabdi an hoteelaan ijaaruu fedha waa hedduu biyya misoomsuun fedha isin rakkoo qabdanii wal taa'e. Usnurraa baatu. Waan kiyyaa sii gurgura. Dhaggeeffadhu. Kaballaa beeka. Akkasii. Isaa gurguratu. Waan kiyya gurguratu. Waaqni kobaana hambise waaqni ilmaan didaan dadhadha sanirraa akkatti kobaana baase. Harmeen teenna mana ofiitti akka deebitu
isin tokkummaa akka durii sanii wal jala akka yaatanii fi muramte kenne qor amma nu keessa harmee teena dararaa ture maqaa mucayyoo teena argateen harmee teena dararaa ture mucayyoo teenallee qabeenya sii kenne daawwattoota keenyaa fayyaa nageenyi isinii badhaadhaa eegaa guyyaa Juulaay 16 2021 Tole ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo marti keessanuu warreen magaalaa Yaman fi akkasumas illee biyya Yaman magaalaa sanaa jiraatan akkasumas illee naannoo ishii eegaa akka wanni asii walitti qabamneef harmee Oromiyaa gargaaruudhaaf tumsa harmee Oromiyaa sababeeffachuudhaaf Juulaay guyyaa 16 saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoodha tumsa Oromiyaa akka irraa namne iddoonis Lulatal Sharq akka dhuftan afeerraa keenya waan babashannansiisoo wallee sirba diraamaa waan kana akkasumatti illee waaqisha qabatanii harmee Oromiyaa akka gargaartan dhaamsa Oromummaati dhaamsa kiyya horaa bulaa waliigalaattu qophii harmee Oromiyaa gargaaruudhaaf saala Lulatal Sharq guyyaa 16 maatii torbaffaa inshallah Juulaay bara 2020 akka nu hordoftan harmee Oromiyaa gargaarsa akka taataniif abdii namni harmee teessan jaaratu hundi keessanuu nafina akka hirmaattan. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota ilmaan Oromoo guutuu addunyaarra jirtan hundi keessanuu gargaarsa harmee Oromiyaatiif akka sirriitti gootan kanaafuu harmeen Oromiyaa isin kumachaa jirti. Iddoon saalaan Lulatal Sharqii asar. Hundi keessanuu hirmaan. Egaa hundi keessan gartee iddoo kanatti affeeramtanii jirtu akka irraa nafa. Egaa hundi keessanuu hirmaadhaa harmeen Oromiyaa isin eeggatti jabaadhaa. Oromoon bakka jirtan kan kaawaa kan dhiyaa kan biyya Yaman keessa jirtan harmee Oromiyaan isin eegdii anaa dhufu isin hin jettu. Egaa akkuma jaametti gaa namoonni beeytanii guyyaa baatii torbaffaa guyyaa 16 Lulatal Sharqitti akka dhuftanii gartee nu hordoftanii guyyaan san gartee guyyaa addaati ilmaan Oromoo sanaa fi naannoo ishii jiraatan hundi keessanuu akka dhuftanii qophii tanarratti hirmaattan asar gartee mustashfal muwaddaa bira akka dhuftanii nu waliin hirmaattanii isiniin jennaa hedduu galatoomaa. Gaafa guyyaa 16 achitti walaakan. Egaa akkuma dhageessan saala Lulatal Sharqii kajaamutti akka nu dhuftan abdii qabna harmee Oromiyaa isin. Tole egaa akkuma jedhan kana gaafa guyyaa 16 saala Lulatal Sharqii iddoo jedhamutti naannoo asirratti argamutti namoonni magaalaa sanaa fi naannoo ishii jiraatan saala sanii akka wal agarru kabajaaraan isin gaafatan. Eeyyeen hin argine hin dhageenye jechuun hin jiru jechaadha. An ganda kana inni ganda sani an dhaaba kana an dhaaba sani wanni jedhamu hin jiru jechaadha. Harmee Oromiyaadha waliigalaan kan waan ta'e jechaadha. Kana waan ta'aniif guyyaa isiniin jedhame kanarratti jechaadha. Hundi keessan itti gaafatamummaa keessan akka baatan garanumaan isin affeerra jechaadha. Kanaafuu harmeen Oromiyaa koottaa imimmaan irraa haqaa jetti harmee teenarraa imimmaan haa innu koottaa nu bira dhaabadhaa Oromiyaa bira haa dhaabadha. Maashaallah ilmaan Oromoo magaalaa sanaa jirtan hundi keessanuu gaa Lulatal Sharqii wal agarra achi wajji bashannanna harmee bira haa dhaabbannu jedha. Harmeen beeksisuuf dhufteerti. Harmee Oromiyaa tan hanga amma harmee taate dhaamsa nuuf dabarsisiidha. Egaa guyyaa 16 egaa iddoo jedhame sanitti harmee Oromiyaatiif achitti walaa agarru qophiinis wanneen nama bashannansiisaa waan adda addaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra akka nurraa nafne afeerraan teenya isiniin jennee jirra. Akkasumatti isin hundinuu afeerraa teenyaa nurraa nafina iddoo itti walii ballamnetti tanaan isiniin jaa. Wal argaan teenna Lulatal Sharqii nam tokkicha akka nafne. Akkasumatti illee diraamaan kun diraamaa ergaa qabu hanga dhumaatti akka daawwatan afeerraa keenya. Bishaantu dheebota ibidda gadooda
Harbeen Oromiyaa dheebotteer. Dheebotteer. Haa gargaaru. Marti kenna. Haa gargaaru. Marti kenna. Nurraa nafina isinin jenna. Drama kana guutuu isaa guyyaa muraasa keessatti nu eeggadhaa. Hanga dhumaa daawwadhaa galatooma. Ashama harka hordoftootaf daawwattoota keenya waamicha harmee Oromiyaa tumsa qabsoo Oromootiif waamicha hawaasni Oromoo biyya Yaman magaalaa Sana'aa fi naannawaa isheetti argamtan hundi keessan gaafa guyyaa 16 baatii 7ffaa 2021 qophii tumsa qabsoo Oromoo hawaasa Oromootiin qophaa'ee waan jiruuf ilmaan Oromoo hundi keessanuu dhuftanii akka qooda irraa fudhattan kabajaadhaan waamamtanii jirtu. Tikkeettiin gatiin seensaa Riyaalee Manii 1000 qofa. Iddoon yookaan bakkeen Asar Galma Saalatal Luulatal Shariik mana yaalaa Almuwaddaa cinaa. Odeeffannoo dabalaatiif 7342 duwwaa takka 79 duwwaa 7742 takka duwwaa 278 bilbila irraanfatinaa gaafa guyyaan 16 Juulay yookaan baatii 7 galatooma.